Jirtu. Ijoolleen Afran Qalloo jirtu. Bareeddu warra Afran Qalloo wal jaalacha wal dhabnaaree. Walirraa Assalaamu alaikum fagaanne warahmatullahi kunoo wabarakatuh. dugda Hordoftoota garaa fi ta'an. chaanala Birraa Oro TV yoo yaa harka fuune ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya abbaa jirtan marti keessanuu arraan tan waan waa'ee ajaa'ibaa waan addaan isin qabadhee dhiyaadhee jira, waa'ee Hamzaa Haajii ka ashiitaa fuudhe jechuudha. Waa'ee Hamzaa Haajii intala Sikkoo Mandoo Oromtittii ka fuudhe, ilmi Oromoodhaa Oromtittii ka fuudhe, ka asirra bahee akkamitti Hamzaan yookiin ilmi Harargee tokko akkamiin miciyyoo tana fuudha jee namni asirraa Facebook kana laaqaa jira jechuudha. TikTok, Facebook kana. Mee maaltuu kanaan dhufe? Arra Oromoodhaatu bar intala Oromoo fuudhe. Ittiin gammaduu qaban moo asirra bahanii loluu qaban? Arra dhalaa takka alagaa ni fuuti. Alagaa walitti diinaatu. Hogguu ko Oromoo fuudhee hayaa asirratti wal nyaachuun bareedaa taate, asirratti wal balaaleffachuun, mee waan akkanaa kun Oromoo irraa ni bareeda. Ajaa'iba. Bar mucaan kun ilmoo Afran Qallooti bar, ilma Jaarraa Abbaa Gadaa. Ilma Bakar Waaree. Ilma Sheekh Bakrii Sabalooti bar mucaan. Ka ittala Sikkoo Mandoo Oromoo fuudhe. Ilma Bakar Waaree Oromooti. Afran Qalloo ilma Jaarraa Abbaa Gadaati. Arrattiin gammaduu qabdammoo asirra baatanii akkamitti Hamzaan miciyyoo Sikkoo Mandoo intala teenya fuudhaa, maaltuu kanaan dhufe? Dubbiin teessantuun waan biraa nama laalchifti. Ajaa'iba immoo ajaa'iba. Ajaa'iba dhiyoo tana asirratti Facebook irra deemaa jiru waan addaati. Mee intala alagaan fuutu, intala alagaanuu alagaan nun feene yoo fuutu, har'a ilmi Oromoo tokko yoo isinii fuudhe gammaduu qabdan moo asirra baatanii wacuu qabdan akka shimbirrootti? Maaltu kanaan dhufe? Jibbinsi dilli kun maali? Har'a bikka silaa gammaddan, bikka silaa harka dhooytanii fi jibban agarsiisaa jirtanii jechuudha. Wanni kanaa kun isinirraa hin bareedduutitii mucaa kana nama inni irraa dhalate dhageeffadhaa, lafee namaa laalaa. Ilma Afran Qallooti mucaan, Afran Qalloo. Mucaan ilma Afran Qallooti, Harargee. Arraan tan isin gammachiisuu qaba malee waan asirratti isin baasee isin lolchiisu hin qabu jechuudha. Dhageeffadhaa mucaa kana bikka inni irraa dhufe. Dirree Dhawaa ona Afran Qallooti. Afran Qalloon ilmaan afur dhale. Isaanis Oborraa, Dagaa, Baabbilee fi Alaa kan jedhamanidha. Tartiiba isaaniis waliin haa ilaallu. Oborraan Akkichuu, Biilii, Dooranii fi Dagaa dhale. Dagaan Jaarsoo, Hummee fi Noolee dhale. Ilmaan Dagaa magaalaa Dirree Dhawaa keessa baay'inaan jiraatu Baabbilee, Hawwiyyaa, Irrellee, Heebanoo fi Giirii jedhamu. Alaan ammoo ilmaan 12 dhale. Isaanis Abbaadhoo, Abbayii, Guutayee, Eree, Arrojjii, Buubbuu, Nuunnuu, Diiramuu, Mettaa, Galaan, Gooloo fi Makkoo dhale. Magaalaan Dirree Dhawaa seenaanis seeraanis lafa Oromooti. Moggaasni magaalaa Dirree Dhawaa jaarsa maqaan isaa Dhawaa Muudee Elemoo jedhamu, ilma Afran Qalloo keessaa gosa Alaatirraa kan ta'e, mudhii oliin qullaa deemu irraa akka moggaafame seenaan ragaa ba'a. Jaarsi kunis Abbaa Dirree Dhawaa jedhamuun beekama. Magaalaan Dirree Dhawaa tilmaamaan Finfinnee irraa kiiloomeetira 515, Harar irraa kiiloomeetira 55, Jibuutii irraa kiiloomeetira 311, magaalaa durii Jaldeessaa irraa kiiloomeetira 45, Adaamaa irraa kiiloomeetira 415, Ciroo irraa kiiloomeetira 189, Calanqoo irraa kiiloomeetira 69, Haramayaa irraa kiiloomeetira 35 fagaattee argamti. Hanga dhuma jaarraa 19ffaatti lafti magaalaa Dirre Dhawaa lafa horsiise bultoonni irra bobbaafatan jedhama. Uummanni gaarreen Harargee irraa loon isaanii qabatanii gara magaalaa Dirre Dhawaa itti deddeebi'uudhaan dheechifachaa akka turan ni dubbatama. Finfinnee fi Dirre Dhawaadhaaf daandiin baaburaa yaadni kan Ajaa'iba irra. Silaa irratti gammaduu qabu immoo asirra bahanii wacuu qaban. Tun waan hin fakkaanne bara. Ajaa'iba wallaahi. Bar waan isinirraa hin fakkaanne haasawaa jirtanii silaa beetan. Waan isinirraa hin fakkaanne haasawaa jirtanii. Mee har'a ilma Oromoo ka intala Oromoo fuudhee jecha akkanatti iddaa asirra baatanii Feesbuuka kanarraa waccan. Maali dalagaan qabdanii? Nama ol fuudhe jala dalaguu maali? Hiree isaanii walitti fide mucaan sunnaa Rasuulaa alayhi salaam irra buufate. Maashaa Allah rajaa. Maashaa Allah hin qabdan gaa. Asirra baatanii akkamii fuudhaa, maal fuudha? Tokko jeemmaas ilmaa kaa yoo Hamzaan intala kana fuudhe yaa'anii Mataadhaan qofa ofirraa baasaa. Mee ofirraa baasii nu garsiise akka mataadhaan baatu qofa yoo ofirraa baasuu dandeesse mee ofirraa baasi yoo dhiira taate gaa. Yoo dhiira taate fuudhe Hamzaan dhiirree leenca ilmoo leencaati ilmoo jaarraa abbaa gadaa ilmoo bakar waare fuudhee jira. Miciyyoo fuudhe saarufa jaalalaa miciyyoo onnee keessa darbee miciyyoo harka galfatee jira. Hayaa gaamee akkam taatamee ni maraattaa irraa baasii nu garsiise kofoo mataadhaan irraa baasii harkisan. Maashaa Allah raajaa rabbi hojii haa bulchu. Rabbiin warra bikka ga'u warra ilmaan diin waliin harkatan warra insha Allah rabbiin waliin jaalate addunyaa akhiratti illee insha Allah rabbiin haa gammachiisu jennaan. Hamza haqa keetiiti baga malaafte miciyyoo rabbii sii kanne sunnaa rasuulaa irra darbate maashaa Allah sirraa jenna. Rabbiin wajji isin haa bulchu. Hanga sagantaa biraatti walitti dachaa nutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu nagatti nu jiraadhaa ilmaan Oromoodhaa.